ባለጌ ብርጭቆ ለመቤት እንዴት ነው? Tap tap copy link, family. Maal jette? Na arrabsu jirta sa? Rakko asoo lolu jira rakko. Family maali jirta? Ati maal godhu jirta sa? Maal naa jette? Family maal jettan? Ispoortiin dalagu jira akka bishaan irraa dalaguuf. Hundee maalitti mi'a? Dheertuu dhoo. Maali? Asii namaatu gabaabduudhaan ga'ee dheertuudhaan ga'e. Mee qabata sana keessa waa fuudhu. Eessa keessa? Ka gubbaa sana. Kana moo? Kana maal normal akkanuma jeetu nu madda qabu? Meeti egaa akkana achi keesseetiin baay'ee harka. Kunoo? Mirgaan nama dandeessaa ture. Kunoo? Mirgaan nama dandeessaa ture. Triple family. Bitaanoo? Mirga kanaan mirga moo kanaan bita? Maal ebbena qiblaan wallaalchiste kami? Kan biyya harka kiyya keessaa mirgaa fi binni. Mirgi kana. Kana? Akkana godhi, akkana godhi, akkanatti hin beekan, akkana godhi. Asiis kamtu mirgaa fi bitaa adda hin beeku. Hayi asii ku isii anama mirga kee bita kee niin beeka. Suuzaan gad dhaabbadhu akka itti hin jedhu. Akkana godhi, loon akkana godhu jiru kana kaameratti asiisi. Hin godhu. Taa kana qaxxoo jirtu ibseeti tap tap copy link godha guys. Hin godhu. Kullee harka mirgaati moo ka bitaati adda baasuuf bar challenge malee kun challenge irra jira. Hin godhu. Hin godhu. Gargalatoo. Hayya akkana jiru. Hin jiru. Akka tokko hin jettu jechuun isheen. Akkana siyaasa. Hayyee. Hidda Suuzaan. Hayyee. Deemtu bakka hin talte hin jedhamu. Abaaboo takka hayyee. Gabaabtuu. Awo Suuzaan. Yaa haa zafazzafu taruma takka Suuzaan please. Walla Suuzaan mi'ee si qaxa si moosistu Suuzaan. Aboo jaarsaa jaartii jidduu seenii nuti ootu maal taate isa? Abaaboo takka family. Family abaaboo takka guys, warri as jala jirtan please. Ara abaaboo takka special banaa kaasa. Urjii jira yaa hayyee. Guys, abaaboo takka eeyyuu, thank you. Qoratti itti himee yaa team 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 triple hayyee family please. Yaa taruma takka argamu zaa. Triple guys, triple. Warri na jala jirtan mee triple kanarra namoota 1000. Yaa family taruma takka argamu zaa yaa. Please yaa wallahi harakkaw waan isin labbuusu turte beekaa. Triple hayyee sadiin baay'ee sadiin baay'isa family. Yaa'u triple family, triple triple sadiin baay'isa family, anuma harka buusaa taruma takka yaa'u. Wallahi lazim. Hara sadiin sadiin. Adabbiin ana adabuu deemu san beekan hin jiru yaa'u. Bakka adabanii bar. Adabanii bar. Nus daatanii bar. Banni sodaatanii. Hogga isin na adabdu garuu ni rakkaan. Na harka buusaa giseen jeen garuu warri yaa'u. Haa mucaan nyaataan nu godhatiisa. Haa nyaata kee booda godhataa hundi sigaa. Nyaata godhutti hin jiru. Nyaata godhataa. Nyaata godhutti hin jiru maal jechuun nyaataan godhu jira. Nyaata isaa tanan isaa sagadiyya. Eenyuuf hin godhu? Jaarsi hin jiru. Mana hakimaatti ishee mana guddaa kana keessa kophaa ta'e galuu. Kophaa maal taate nama waa si godhe. Nama narra hin jirreen waan of godhe. Kadooyyee bikka san dhaqeetiin dhufa gaa'iin eegii. Achi mana cinaa mana kana. Wajji deemna qaldii kanaa dhaabe hin ta'u. Reefu mana keessa hojii deemuu jira. Awurraa dhiisi gaa fuullee maali? Hai shinti beetii naa achi dhaytaa? Maal rakkoo qaba? Reefu bakka hundi hojii dhaquutti hin jirru. Dabbiraatiin hin jiru. Walirraa bareeda wal fuudha. Kan namni kun akkamiin wal fuudha koo jamaa isinis. Kanaa hojii gartan hunduu waluma fuudha jettanii na fixxanii baran. Ta dhufteetuma geemana hojii taphatte hunda badhee fuudhi tana. Badhee san fuudhi. Badhee fuudhi. Borummoo dhuftanii badhee rimaa fuudhii naan jettan. Afura kun jaadhaa. Miila lamaan dhaabbattee deemtu hunda wajjuma lafa deemu isaan. Mee takka rabbi dhiisaa takka laalaa takka laalaa ta'e rabbi dhiisaa. Shinti beetii naa achi dhaytaa? Waan rakkoo qabu kunneen. Hai. Dhugatti shinti beetii naa achi dhaytaa? Of course. Maal rakkoo qabu? Dhuga baanaa kan? Ati na wajjin deemtu? Bilbila fuudhee silaa olumaan naqa. Nama wajjin bilbila. Kanaaf ati qofa baata. Ana wanta sawaa sawaa. Waa'ee uummata kaan wajjin uummata kaan mana meeqaati isaan? Uummanni kaan mana meeqaati anaaf si qofa baana malee. Isaan mana meeqaatti dhis. Isaan hin baanu anu. Okay, anaa hojii dhaquu fedha? Anaa hojii dhaquu fedha? Hin jenne lakkeen si wajjin dhugaa. Okay, hin jenne jechuudha. Gaafa mana harka buusne. Faamiliin kiyya na jaalata waan ta'eef si harkan buusan dhiifamaa wajjin. Ani isaaniif qaaliidha. Dhageesse? Ani isaaniif qaaliidha. Isaan naaf qaaliidha. Walitti garaan jabaa. Koomantii jala bara isin tokko jiran waan. Maaliif jiran? Walirraa bareeddanii maa waliin fuunee? Ha? Ha? Walirraa bareeddanii maa waliin fuunee maaliif jiran? Si jechu jiranii? Walirraa bareedna nama. Dhugaatoo deebiin kee maal ture? Deebiin kee maal? Anummaa bakka dasna jeetiin hamaan qaba. Nam tokko hin keessa ababoota akka faamilii. Haasoo akkanaa gisee haasa'an meeshaa dhiqaatii mee kanamatti haasa'an yaa badoo yaa sagate as deemi na laalaa asii. Ana na arrabsu jirta? Naaboo jira as jalaa kana ababoota akka faamilii. Ana na arrabsite? Kuliyyati nama arrabsan hin qaban. Osoo koomantii akkasii naa barreessaniitiin si arrabsan. Mee wallaahi wa billaahi wa tallaahi siin arrabse naan je'i. Aboo wallaahi wa billaahi wa tallaahi sin arrabse. Siin arrabse. Miti boo Siin arrabse. Ana na arrabsite? Ati barjii naan jedhe. Na arrabsite ati sila. Gabbaatee dhakaa gurrata. Na arrabsite hin jeeti dura sila. Anaa fi ati wal arrabsu wal arrabsina. Na arrabsite. Ani arraba akka na arrabsituuf si hojii taphachuu jira. Kuleedha. Tokko naaf urjii adda baastee jirti. Naaf urjii dhaggeeffadhu. Naaf urjii wal nu dhabsiiftee. Ati fi urjiin garee biraa, anaa fi ati garee biraa, anaa fi ati kuulaniin garee biraa, anaa fi ati wal arrabsuu barbaadde. Isiin adabsiiftee waan biraa qaroo feeta. Soba Isiin kee arrabsite. Wallaahi isin yoon jiran ni arrabsitaare. Arraba siin hin jenne boo. Arraba siin hin jenne. An bara isin arrabsine bar maqaa kan kee kaan saniin si yaameti. Dhiisi gammaan tana san. Maqaa kamiin qaba koo? Bara namaa Qalbiin tawaa qalbiin fadu narraa dhiisi gaan nan arrabsin nallee hin tuqinan. Kabajaa wal taphanna kabajaa wal wanni goon arraban barbaadu an. Wa aksin billaa wallaahi wa billaahi wa tallaahi rabbi ummaati yana jalaa fuudhan nan arrabsinan. Akka namni na arrabsu hin barbaadu an akka namni na tuqus qalbii arraba arrabaa keessaas hin fadu an. Irraa dhugaa raasa. Wallaahi sirna irraa dhugaadha wallaahi wa billaahi. Maaliif sin jedhe? Jechi kiyya nan arrabsinan akka hin taanetti qalbii hin fadu an. Qalbii akka arrabaan fadu an. Okay, yoo sirraa dhugaa ta'e dhaggeeffadhu. Waan biraan jennee bara maqaa kee kaan inni si yaame. Maqaa kamiin qaban? Maqaa kamiin qaba? Badoo sagaxeedhaan sin jee kun nama aarsaa duba kunne maan bulii qaban. Hin jaamu haa, hin jaamu haa. Miidiyaa gubbaa jirraami sagalee waraabaniimi. Waraabbamtee akka yuutuubaa fi tiktaaka irratti namni guutuu waraabbamu san waraabbamuuf fadhan. Tiktaaka guutuu akka takkaan dhufe dabree dabreetiin dhufa. Takkittiin dhufsan kabajaan namaa hojii tabaddeetiin kabajaan namaa hojii adda galuu fadha malee akkana arrabsanii waan anjaanii mudiin irra qabatanii hin barbaadu. Okay. Garuu inni sirbaa fi harman dhokadhaa walitti hin deemu. Wallaahi wabillaahi nam takkaa nama si wajjin hin taphadhe hogguu 3 hogguu 4 nama takkaa hojii taphadhee hin beeku sii galee hogguu 3 hogguu 4 arraan tiktaak irra ilaa isaa tanaa taa'ee geemaa taphadhee beekan anaaf dura sii galee kabajaadhaan dhalaa isaa ta'u dhiiraa isaa ta'u waliin taphanna wal kabajna sanii alatti miidiyaa gubbaan jira miidiyaa gubbatti akka maarree maarree waliin jedhanii wal lakka falsanii hin fadhu. Okay, waan takka sitti himaa dhaggeeffadhu. Laal, wanni hundi as keessaa duraan dursee akka ati amma godhatu jirtu kuni kabajaa xiyyan eegsisaa manaam jettee yoo yaadde dogongortee jirta. Akkanaa miti akka itti kabajaa ifee eegsisan. Arrabaa fi lakafaa wal dhabaa. Ijoollee isaati qo'ate. Ani moo Ee wal barramee rakkoon qabu. Ijoollee isaati. Ani moo Harar. Thank you. Harar. Galatoom galatoom. Eh? Harar moo? Eh. Okay. Okay. Laa lakkafaa fi na dhageeffadhu lakkafaa wallaalee tapha wallaalee fi si wajjin taphachuu jira bar polis lakkafu jirraa miti na dhageeffadhu badoo wallaahi wabillaahin siin jaa laal wal lakkafu jirra waliin taphachuu jirra lakkafaa wallaalee tapha wallaalee osoo hin taane waniin ani hin feene ni beekta miidiyaa kana gubbaa hanqaa amma waliin teenyu kana raahilaan gareefu ni waraabama miidiyaan kun yoo yuutuubara deemtee sarchi gootee Namni wanni ilmi namaa as gubbatti itti akkana gubba waliin jee wal arrabsaa waliin qalladaa sarchi yoo gootee dhayxee laalte wanni ani akkas ta'ee mul'achuu hin barbaadu gahee kiyya kun. Qaldii beekuu dhabuu fi dhageeffadhu qaldii beekuu dhabuu fi waliin qalladuu fi walitti hanjamuu gahee biraati. Sii galee akka birootti kana fudhattuufi miti takkii qaldiin beektuu takkii immoo si arrabsuu fi. Qalbii akka beektu harkee baran amma na agarsiifte akka qalbii beektu beekee baran laa saniif hin jenne. No jechi garuu.